Islaamummaan teenya qaaleen teessumti isii qalbiirraa isiitu qalbii wallaanaa rabbiin nuuf godhee doktoraa baranneetti wallaalchifne dabarsiina diin dhalootaa gaaddisa diin keenya jala markaza urjii barnootaa baranneetti wallaalchifne dabarsiina diin dhalootaa gaaddisa diin keenya jala markaza urjii barnootaa Islaamummaan teenya qaaleen teessumti isii qalbiirraa isiitu qalbii wallaanaa rabbiin nuuf godhee doktoraa baranneetti wallaalchifne dabarsiina diin dhalootaa gaaddisa diin keenya jala markaza urjii barnootaa baranneetti wallaalchifne dabarsiina diin dhalootaa gaaddisa diin keenya jala markaza urjii barnootaa bismillaahi maqaa rabbii durfadhe waa hundaa dura maqaansaa barakaa qaba isumaan jalqabnaa karaa yaa mooticha hin shaaramne yaa goytaa durii fi arraa aangoon hundinuu teetumaan yaa uumaa khalqiilee maraa alhamdulillaahi jenne maqaa kee hogguu shakkarraa allahumma salli alaa muhammad ashraf alwaraa ummata saatahu keenya rabbituun nuuf kennee jarraa ollaa saanuu godhii boruus dandahan summa qaadiraan ollaa saanuu godhii boruus dandahan summa qaadiraan Ustaada durii markaza barsiisa barnoota diinii hawaasa fayyadu jirta waan rabbiin siif laaffisanii dhaloota islaamaaf qaroon tahuu itti fufii jannaa Ustaaz Fawzaan Abii Bakri jazakallahu biljannaa dhaloota islaamaaf qaroon tahuu itti fufii jannaa Ustaaz Fawzaan Abii Bakri jazakallahu biljannaa Islaamummaan teenya qaaleen teessumti isii qalbiirraa isiitu qalbii wallaanaa rabbiin nuuf godhee doktoraa baranneetti wallaalchifne dabarsiina diin dhalootaa gaaddisa diin keenya jala markaza urjii barnootaa baranneetti wallaalchifne dabarsiina diin dhalootaa gaaddisa diin keenya jala markaza urjii barnootaa dastooraa jiruu duniyaa yaa sinqii guyyaa akhiraa yaa burqaa gammachuu teenyaa amaanaa badhaanee jirra jireenya keenya guututti barannee ittiin buhaarra qur'aanaatu nu qajeelcha imala keenya fuuldura namni irratti laffa'e akka hin seenneef ibidda gaachana tahaa fi inni hin qabu sinkii fi yaada qur'aana rabbii qabachuun jireenyaaf suma fayyada qiyaamaas magantaa tahaa arraafis nasrii nuu fida qur'aana rabbii qabachuun jireenyaaf suma fayyada qiyaamaa magantaa tahaa arraafis nasrii nuu fida qur'aana barachuudhaatu jireenya keenya nuuf ibse gaddaa fi cinqii nu jirtu isaanuu irraanfachiise ummata Muhammad caalaa ummata jechuun nu faarse karaarraa akka hin baane isa daangaa nuuf taasise karaarraa akka hin baane isa daangaa nuuf taasise Islaamummaan teenya qaaleen teessumti isii qalbiirraa isiitu qalbii wallaanaa rabbiin nuuf godhee doktoraa baranneetti wallaalchifne dabarsiina diin dhalootaa gaaddisa diin keenya jala markaza urjii barnootaa
baranneetti wallaalchifne dabarsiina diin dhaloota gaddisa diin keenya jala markada urjii barnoota qaarayyoo ifaa jireenya oomisha ilmaan tawxiida biqilaa diinii biqilche kan biyyaaf qabu faayida barsiisaa as baasee kunoo qaroomii seensa shahaada markaza ilmii jazaansa haa galchuuf rabbiin guddaan markaza barsiisaa ture dhiiraa fi dhalaa muslimaa barnoonni inni barsiisuun qur'aana fi hadiisuma markaza akkana kana argachuun beekaa carruma khutame irraa baradha yoo barbaadan jijjiirama khutame di rabbi bara yoo barbaadan jijjiirama ustaaza durii markaza barsiisaa barnoota diinii hawaasa fayyadu jirta waan rabbiin siif laaffiseeni dhaloota islaamaaf qaroon tahuu itti fufii jannaan ustaaz Fawzaan Abii Bakri jazaka Allahu bil jannaan dhaloota islaamaaf qaroon tahuu itti fufii jannaan ustaaz Fawzaan Abii Bakri jazaka Allahu bil jannaan islaamummaan teenya qaaliin teessumti isii qalbiirraa isiitu qalbii wallaanaa rabbiin nuuf godhee daktoora baranneetti wallaalchifne dabarsiina diin dhaloota gaddisa diin keenya jala markada urjii barnoota baranneetti wallaalchifne dabarsiina diin dhaloota gaddisa diin keenya jala markada urjii barnoota lafaatiin ilmi barachuuf lafaan walaaftuu miti beelaa fi dheebuu obsitan bahuudhaaf dheebuu amantiin taatanii aalii qur'aanaa milkaa'uuf akhiraadhatti addunyaaf ifaa taatanii diin rabbii baaftan ifatti jabaadhaa xaalibal ilmi kan ilmii barachaa jirtan dhiiraa fi dhalaas haa taatu amantii hordofaa turtan jaalala rabbii argachuuf qur'aana barachaa dhuftan ganallee ittiin ufufa qur'aanaani eebbifamtan ganallee ittiin ufufa qur'aanaani eebbifamtan islaamummaan teenya qaaliin teessumti isii qalbiirraa isiitu qalbii wallaanaa rabbiin nuuf godhee daktoora baranneetti wallaalchifne dabarsiina diin dhaloota gaddisa diin keenya jala markada urjii barnoota baranneetti wallaalchifne dabarsiina diin dhaloota gaddisa diin keenya jala markada urjii barnoota miseensi markaza hundi diin irraa waliin dhuftanii jaalala obbolummaatiin jabeenyaa waliif taatanii kabajaadhaa fi jaalalaan horeedhaa fi amiiranii qindiidhaan tuuta kanniisaan taatanii wal jaalattanii imala galmaan gahuudhaaf guddaadha qabsoon gootanii wardiyaa jajjabduu ta'uun gamtaadhaan diinuu tufdanii akkuma ammaan duraatti yooniif ittiin ufuftanii imalli keessan dheeratus bakka yaaddan ni geessanii imalli keessan dheeratus bakka yaaddan ni geessanii ustaaza turee markaza barsiisaa barnoota diinii hawaasa fayyadu jirta waan rabbiin siif laaffiseenii dhaloota islaamaaf qaroon tahuu itti fufii jannaan ustaaz Fawzaan Abii Bakri jazaka Allahu bil jannaan ustaaz Fawzaan Abii Bakri jazaka Allahu bil jannaan islaamummaan teenya qaaliin teessumti isii qalbiirraa isiitu qalbii wallaanaa rabbiin nuuf godhee daktoora baranneetti wallaalchifne dabarsiina diin dhaloota gaddisa diin keenya jala markada urjii barnoota baran
baranneetti wallaalchifne dabarsiina diin dhaloota gaddisa diin keenya jala markada urjii barnoota islaamummaan teenya qaaleen teessumti isii qalbeerra isiitu qalbii wallaana rabbiin nuuf godhee doktora baranneetti wallaalchifne dabarsiina diin dhaloota gaddisa diin keenya jala markada urjii barnoota baranneetti wallaalchifne dabarsiina diin dhaloota gaddisa diin keenya jala markada urjii barnoota gaddisa diin keenya jala markada urjii barnoota